manni rahman ganda toltu kan mu'mini tibokatu راح قلبي هقت ذنبي جنة أفوبي ما أنا كان نفتلت يا ربي مسجنيني كان دتلتو كان مؤمني تيبوكاتو راح قلبي هقت ذنبي جنة أفوبي ما أنا كان نفتس يا ربي سهل الدين الأيوب أجتي كرمي مريم الخطاب كسواري جمي رحمن يا رحمن كستي كبدا يونيفرسيتي دا ونشان لوتا لنجينا بركة حيوتا قندتكم إجارس أمتا من رحماني قلا كراتي ركتشا دنيا أكرا جدوتي واسبيتال كينيا كان كما بقلبيتي برلما مسلمة قالنا بداتي مسجد قد سرويتي مسجد كبنا كاماتي مسجد سورة قلبيتي مسجد جايا مؤمناتي مسجد الدول كتوم مسجد نجينا اللبسما مسجد جلال لفتكم مسجد حواس مجيمة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم أجرنا من النار. إيجا كنا هاسا وجوابا وما جواب دولا
ulamaa'otni keenna kafagoorraa nuu dhuftan Godinarraa Aanaarraa akkasuma lafa dheeraa deemtanii Finfinneerraa Adaamaarraa kan nuu dhuftan akkasuma ulamaa'ni naannoo teennaa akkuma jirtanitti jaarsonni gandaa kan naannoo warrummaan gandaatu asitti baatan martuu baga nagayaan nuu dhuftan isiniin jenna. Baga nagayaan nuu dhuftanii sagantaa keennaa na duubaan namni hedduun jira isinii ibsanii baga nagayaan nuu dhuftanii isin galatoonfannaa warra nu duubaarraa waan guddoo dhageennaa ana ganuma isiniin jedhaa. Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ammas yoo rabbi jedhe sadarkaa dhumaarra gaheera. Sadarkaa dhumaarra ka gahe kana ammoo xumuruun hin dadhabnu jecha. Kana wajennu masgiidni abbaa biraan qabu. Abbaan inni qabu baajatas akka mootummaan qabu baajanni inni qabu ummata bal'aa kana. Ummata muslimaa bal'aa kana jecha. Kanaaf kana humna qabnuu fi beekumsa qabnuun masgiida keenya kana xumursiisuudhaaf hundi keenya haa irratti hirmaannu. Nus akka bulchiinsa magaalatti waan baay'eellee kanan dura gochaa turre yoo kana jennu baajata biraa qabaannee akka mootummaatti gargaaruu osoo hin taane karaa garaagaraatiin akkuma isin beeytanii sanitti aansuudhaan haasawa dura taa'an mana marii dhimmoota islaamummaa godina Baalee Bahaa nuu taasisanii isaanitti aansuudhaan haasawa mana marii dhimmoota islaamummaa aanaarraa dura taa'an yoo jiraatan itti aanaanis yoo ta'an nuu dhiyeessanii sanitti aansuudhaan haasawa bakka bu'oota ulamaa'ii naannoo kennaatii fi ka biyya teennaa irraa ulamaa'iin nuu bakka bu'uudhaan haasawa nuu taasisanii gara sanitti aansuudhaan walaloo gabaabduu waa'ee masjidaa qabu dargaggoon tokko nuu dhiyeessa. Saniin booda sagantaan kennaa qiraatii qur'aanaatiin ni goolabama. Sagantaan kenna kana fakkaata. Amma kallattimaan gara sagantaa kennatti seenuudhaaf sagantaan kenna qiraatii qur'aanaatiin akka nu banamu Ustaaz Hifzaddiin Sheekh Muhammad Tamaam asitti argamuudhaan sagantaa kennaa qur'aanaan akka nu eegalan kabajaadhaan isaan simanna. Ustaaz Hifzaddiin Sheekh Tamaam. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بقى دفتني سلاي ماموتا كنا في ورنا دور أسر بهمرتنو سنين جراني كانت آن سودان قبابنا ساعتي اللي وان نندقب سيفنيت قبابن نمان واي مسجد كينيا كان الرئيسني إفسو يالا jalqaba gaafa magaalaan teenyatun asirratti hundooytu bara 1985 magaalaa tanarratti quban gaafa qubannu san masgida xiqqaa isaa ijaaranne itti salaataa turre akkuma reefu kitaaba himansan keessatti masginni ummata islaamaatiif mana isaanii dura ka isaan ijaaratan masgida jedhan kanaaf masgida xiqqaa isaa ijaarre asitti itti salaataa turre haga bara 90mootaatti masgida sanitti salaataa turre achumarraa kaanee masgida amma mul'atu kana bara 1992 ijaaran eegasii namni keenna baay'ate bakka itti salaannu dhabne alatti nu rakkifnaan namni hayni masgida seenin salaata kasanirraa hafe gizee roobaafa wayta inni haqinni salaatan hidhati yoo roobni roobe if duuba deebi'a dhugaa rabbi ammoo yoo soballee miti ammoo dubbiin tun dubbii qabatamaati if duuba deebi'a ka ammoo salaata hidhati haga inni salaata sangeessutti yoo roobni fedhe roobe asitti itti roobaa ture badhee tanarratti sababa kanarraa ka'uudhaan masgida kana maal ta'uu qabnaa haa ijaarannu
masgida abbaan rabbii jenne bara 2012 keessa wal kakaafne itti kaane jecha. Haga gaafa bara 18 guyyaa 18 ji'a sadaffaa bara 2012 asitetti marii bal'aa geggeessine hawaasa keenya hunda waliin marii geggeessine. Marii geggeessinu kana keessatti qeerroo hirmaachifne manguddoo keenyaatii waliin sagantaa kana qopheessine. Sagantaa kanarratti qeerroon keenyallee nullee waan dandeenyu adda guuranna jedhanii in hirmaanna jedhanii qabatan. Hirmaannaa san keessatti ijoolleen teennata qeerroolleen nulleen haga dandeenyu dhagaa buufna jedhanii dhagaa jalqaba namni nuu buuse ijoollee teennata qeerrooti. Allahu akbar. Allahu akbar. Itti aansuudhaan nullee warri masgida keessa yeroo san jirru birrii 60 guurre. Waan isin ajaa'ibsiisu yeroo san keessatti birriin 60 kun guddaadha. Birrii 60 kana guurree 60 kanatti waan dabalannu dhabne yeroo dheeraa turre. Birrii 60 kana akkanatti taa'uu caalaa wanni martuu gatiin ol ka'aa deemaa dhagaan haa buufnu jennee dhagaan buufne. Dhagaadhaan wayita buufne in turre. Kanarratti ambana masginni kun bakka itti salaannu dhabne badhee tanarratti kun akkanatti rakkataa jirra. Maal taanaa jennee wal mari'an. Birrii 60 illee dhagaan buufne waan biraa harkaan qabnu jennaan hirmaan nama ummata keenyaatti deebi'uu qabnaa jennee hawaasa keenya kakaafne. Hawaasni keenya kakaa'e kun halkan tokkotti birrii 500 fi 66 walitti qabuu dandeenya. Allahu akbar. Sanumarraa kaanee birri haga xiqqoo saniin maandisa yaamnee bakka tanatti masgida eegal. Gaafa san maal jennee birrii qabaannee kanaan masgida ni ijaarru humnaan waan dalagamuu qabu hawaasni keenya bahee dalaguu qaba jennee akaafaa guurannee kun madaabaraa guurate biyyee badhee masgidaa kanarraa guutuu ummanni keenya kaase. Eegasii boollallee ummannummaan keenya kun qote birrii 566 kanarraa birrii 150 maandisaa kennine birrii 416 kanaan meeshaa bitanne no. Allahu akbar. Yoo birriin tunnillee namaa bitte isinillee akkuma gartan kana ta'ee haganaan wayita jalqabne ummata keenya ulamaa'ii keenya karabbiin nuun badhaase kana fudhanne biyya teenya kana keessa bobba'uu eegalle. Biyya teenya kana keessa bobbaanee hirmaannaa bal'aan waliin godhanii yaada bal'aallee ummata keenyatti ibsanii masgida abbaan rabbii achirraa kaafnee lafarra cufnee gaafa kolonii ol dhaabne roobni idduudhaan nu jalaa hanqate biyya teenya tanatti. Waan biyyi keenya nu hirmaate san nu jalaa fixatee masginni sun masginni nu jalaa dhaabatu gahe. Rabbi barakaa isaanii haa godhu akka Abu Hajaraa gizee sanitti masginni nu harkaa dhaabatee kana wayita dhagayan biyya alaa irratti ijoollee teennata biyya alaa jedhan hunda isaanii kakaasanii nu hirmaachisan. Hirmaannaa san keessatti Abu Hajaraan angafa ta'uudhaan birrii yoo xiqqaate birrii wayita san irratti yeroo dheeraaf ka masginni sun nu harkaa dhaabate nu hirmaachisee birrii miliyoona 8,704,663 biyya alaarraa nu badhaasan jecha. Allahu akbar. Birrii san keessa Abu Hajaraan mataa isaatti birrii miliyoona 4,15,200 kenna. Yeroo silaa masgidni nu harkaa dhaabatu akkasitti nu cinaa dhaabbatanii eegasii nullee rabbi rooba nu deebisee biyyi teenya tun eegasii hirmaannaa isaanii itti fufanii haga ammaa asiin ga'an jecha. Biyyi teenya tun baddaa gammoojjii magaalaa fi baadiyyaa osoo hin jedhin nu cinaa dhaabatanii halkanii guyyaa ulamaa'ii keenya waliin dhaabatanii bakka gahan. Maandifni gaafa san gaafa nu bu'urru san tilmaama godhee masgidni kun haga birrii miliyoona 17 irraa haga miliyoona 20 geeffamaa jedhee tilmaama kaa'ee ture. Gaafa ammoo ijaaratti deebinu birrii dhabuudhaan gizee mararee baajata biraan qabu kiisuma ummata keenya kiisuma nama rabbitti amane ka biyya keessa jiruu fi ka biyya alaa jiru kana waan fayyadamnuuf numa jala harkifataa yeroon qaala'umsaatti nu harkaa dhufe. Kanaan waliin wal qabate tilmaamni gaafa san masginni kun ittiin geeffama jedhamee tilmaamame sun ammatti sadarkaa amma irra jiru kanatti jechuu parsantii 45 irraa haga 48 jedha ogeessi amma ka irra jiru amma sadarkaan amma inni irra jiru kun jecha. Sadarkaa kanarratti haga ammaatti baasiin nu itti baafne birrii miliyoona 16 fi 900 fi 800 fi birrii 20 itti baay'ee haga ammaatti jecha. Allahu akbar. Allahu akbar. بسم الله والحمد لله
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. كبجمو اتعانا مرمني إسلام ما قدنا بالي بها شيخ خيار أمين أكو مسن كبجمو اتعانا مرمني مسلموتا أنا جنير شيخ صالحة حاج عيسى أكو مسن كبجمو بلشا بلشيسا مقالا كانا أكو مسن علماء كينا في من قدو كينا أكو مسن هاوتي الماني شمرني في شباب طلاب علمي لم نسيت ولين أرقم نمرتك يسنو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إران دبرسيني نموني ساقنتا كينا هردفا جرتن كبية على جرتن شرقي في غرب كيست اللي دها في بعض اللي بكا جرتن اتي نجيني كينا سنهاقهو سننجن. اتعان سودان أكما بيكمو أكما إسلامني أممين فجري إسلاما كيست مسلم توني مساجد من عبادة قرأتون إساني إيادتم من عبادة بيتشا وسنتهن مراكز للعلم بكتي علمين الرافر أتمت والثقافة بكتي معرفان الرافر أمتوفي أكما سن بكتي قرتي مرين الدادة كيست جيجفم مساجني قافما أولا كيستويو أشارة يوكافو ملتو حضارة إسلاما قدنا إسلاما تاتي ملتون إسي نيادة تاما كان كيست علمين قردان كدينا أكو مسال علمين قردا أكا حواسما يوكافو جرو إلما نماتف بؤا قبو أنبياء ربي الرا مساجد كيست دعائنا أكو مسن قبلم توتاتي تربي قبلو مساجد كيسا إفننا تاتي علمي تاتي معرفة تاتي أكو مسن سنتري دعوة كإسلام من الراديم سنتري كأجيلشا كإسلام من الراديم كهوبتشيسا أكو مسن من ربي كينا يذكر فيها اسمه كما قال إسا كيستي galgala gara madhamu taate masaajidni argamuun isaanii in beekam. Akkuma riwaayaan taarikaa odeessitu keessatti awwalli masjida ummata muslimaatiif uumamee yookaan dalagamee eega masjid al-haraami asitti masjid al-aqsa thumma kadamana rasuulaa keessa dalagame ammoo awwalatti masjidu qubaa banaahu rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallama أثناء هجرته إلى المدينة بركما برد بجافي دي دمي لما أكل كويسة أوروباتي زمن سنكيسة كدلقم. ثم أيها الإخوة إيغانا أسوحاسو سنتين إيرسين تكو دوري قرتني أمو مسجني إسلام ما كيست قبو مرو إسلام ما كيست مسجني قبو يودبان أكو مريف أكين سنت مساجني مرو قد قبض أمة إسلام كيست تكفى من ربي كيناتي سبحانه وتعالى ربي كينا إشي كما جوف جيتشا مقاو في تركسي مساجد دبته قال تعالى وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وهي أشرف البقاع على وجه البسيطة أرض ربي أوبتنا الرتي إيغانا إذا لفوا الفاتونا حيث يذكر فيها اسم الله جل وعلا نهارا وصباحا ومساء قلقلا في قنمة اللي إيقنا في أمو بريء في دهت اللي ويحضرها رجال لا يغفلون عن طاعة الله سبحانه وتعالى نمون نقتطع رب الله
تقول لي غفلان إسان تويني إيغانا إسي كيستي ذكري خغنة رب قرآن نتميجنا في بيوت أذن الله أن ترفع ويذكر فيها اسمه يسبح له فيها بالغدو والآصال رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوما تتقلب فيه القلوب والأبصار. إذن أيها الناس إن المساجد خير الأماكن مسني قتني بكتي إلا نمت تلتو مسلم توتا لنجسو كيستي فإنها تلتقي على فإنها تلقى على الحضور دروس الأخوة والمساواة إسي كيست أبلمان برما إسا كيست والكتمان حواسم برما يحضر فيه المسلمون مسلمتون إسا كيست كرفا مسلمتون إسا كيست كرفا ويجتمعون في مكان واحد وفي آن واحد إسا كيست ولدتك كما من بكتكت زمنتك كيست وقتتك كيست ويقومون في صف واحد صفاتك كيسك ولنابة ويصلون خلف إمام واحد إمامتك بودا كصلاة فلا فرق بين العبد والسيد والملك والخادم ملك نمت جموتي في نمت جغرتني موهما جدت اللي غراغرم من كيست كنجر فقيرا في غني جدت اللي غراغرم من كنجر شيخ عالي في نما بلا كيست اللي غراغرم من كنجر كلهم سواء أمام الله عز وجل ربي سانيد برتي مرتي سانيد والكت فالمسجد متقل يودي بني مسجدني جارميا افدندايا كل جارميا الدولان كن إجارتك أجالو إلمنا ما ولدتك ليسو كيست إلمنا يانا جاي سجدو تبوسو كيست إلمنا ما والبوهرسو كيست إلمنا ما والجالتشو كيست إلمنا ما والكركارسو كيست الدنيا رت أورجانيزيشنين دابت توكو كمسجد جو هذا رت أرجمين جرو الدنيا كنا رت لماذا جال ما يسات جار ما ربي كينات سبحانه وتعالى ربي تو يسيجاري ربي تو كنا فجمو أنجف يسقط هي كل شيء كل الدنيا رت كل شيء عالن مساجد ربي كنا كون من مسلمة اتفيدته المنامات في بواقع بيسته أركار سيسات والهبتو كيست والبردابتو كيست والإبرمتو كيست والجالتو كيست والإآنو كيست وأنك مساجد أرقم الدنيا كنرت هقماتي انجروا أيها الناس أبا من فني إفاجه حواسة الشو كيست المنما والجالتشيسو كيست والقرقارة كيست المنما جدو تقرتني مجتمع كبجمع حواسا كبجا قب حواسا الفن قب حواسا خيري قدا قب ومرت أبا من فدي كرا فدين دلقه واني أكا كرا مسجدات دلقه منجر واني حاجة مسجدات منجر أكا تاريك الدنيا قوتي الرقائت مساجد مرو نسان قبن مرو ببلقا قبني كناف مصلحة إصلاح قروف الدنيا كنرت نم هدو تاراجر أورغانيزيشن تي إيغانا موت وانا تشاسيتو تي وان براتو تي وان هدو تأمتا تلچنا جدي لفاكي رابط كان كل كيست وان مساجد جو هقا ما ترقمي الدنيا كنرت بيكو كناف وهي المساجد لأنها تربي المجتمع حواسين قدفتي حواسين لنجفتي تربية إيمانية متكاملة قدس قرتني إيمان نكيس جيرو بوتو كته كيروتو كلن كم مساجد نقرتني المنما لنجفتي أمة مسجد إيجارودان إيغانا أما اللي كرا هدون تفيدم ربنا هاتاسسو كروان تيف فالمسلم عندما يحضر المسجد ويقتدي بإمام ما إخوان المسلمين ويستمع للخطيب تتأكد فيه المبادئ الإسلامية السامية المنما وترفع إمام إساد توكو تنما صلاة الدوبان جماعة هدو وتنابت وتخطبان من توكو جلان قرأو أنبر جراف أنبت كان قراني أمني كل نسان الرجراف كان تقف نما ربيتي بواتو كيسا أرقما والربي نتي مجتشان كيسا جلسو كيسا جلسيت ننجر إسا كيستي ولا أنتم
ilmi namaa kaayoo tahee irratti jiraatu isa keessaan akka jiru nama maraafuu hin gala. kanaaf ayyuhal ikhwa asirratti yoo daballe masaajida ijaaruun akkuma rabbi dubbate quraana keessatti innamaa ya'muru masaajida allahi man aamana billahi wal yawmil aakhir namni gartanii masjida ijaaru nama rabbitti amane nama guyyaa qiyaamaatti amane jedhee ragaa bahe rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala. هذه شهادة من فوق سبع سماوات كن رجا ربين كنا سماوي تربني به إيجانا إيمانك أبجتشونا مسني نموني مساجد رت دليدن كقرشي تكرت بافتن كقرتني جتشتكون كركارتن كدمشتكون كركارتن كملكتك كنتنيف قدا كنتنيف هذا كبدن كركارتن ربي رجاي سني به جرا إيمانك أبدن جتشو أسرك كي مسني إربكو كام مسجد أرجمكن akkuma reefu obboleeyyan keenya nu himan magaalaa Gindirirraa kiiloomeetirii 25 gara bitaatti lafarraa gara bitaatti argamu kun eeganaa masjida eessatti argame jettanii yoo gaafattan lafeen fageenya lafaa magina Gindirirraa hagana fagaata jechuu bichaa osoo hin himin keessatti wanni himamuu qabu tagaraa nama nyaartu jirti. ardiin irratti masjidni kun ijaarame kun ardii ulamaa'aat ardii taariikaat أرض حديثات أرض فقهاءات أرض علماءات أرض طلاب علمي أكوان جامعان جرتت زمن ما بيتشاو سنتهن زمن ديرات الرا تخرجتي أرض جزاء قبضو أرض فكيست وان جزاء قبضو تاكنا دلقمو برباچستو كيست وبليان كينا فتن جلاني أرى مسجد كان ستنو بورسني أكيني دلقمو ستنو قدني الله أكبر الله أكبر. تاريخ مجيد وتاريخ عظيم وحضارة إسلامية ممتازة حتى في زمن القديم زمن كيست اللي. وأما اليوم ويارا كان كيست مو نحن نشكر الله عز وجل ربي كن قلتني أموتنو قلبتهم فن ربي قلتني دينا كن علماء اللي نهدم ميسي طلاب علم اللي نهدم ميسي شعوب قلتني علماء تكتلني علماء فانبوان اللي نهدم ميسي أكثر مرة كيست قرمون التقوده إيجانا إيجا خوفي تنجاتي نجيجيري إيجا الدنبهات يفان تكوتي نجيجيري إيجا قرتني الدن فقينا تفولتي نكاليسي أرى قرتني تنين تنانو قد ربي كنا قلتهم فانا اتعالسون موتما قرتني إثيوبيا موتما فدرالوات ديمقراطوا إيجانا قرتني أموتنو دكتور أبي أحمدين إيجانا قرتني تنين خوغنم إيجانا أكما كتا روميات اللي اتدبله موتما كان غلطون فنا موتما مرغا بلانو كنه اكاتا تندينا كنه تدين الفنورت اكاتا نتغرتني تولدا والبردا بنورت اكاتا تهواسني كنه فانتو كتهورت اكاتا علماء كنه فانتو كتهورت كوري ولانا ايغنا موتنو امتك انا هوغن كومتك انا بكبو اكاي نغرتني امتو غدي امتك كناف ايغنا مرغا بلا كنه ترتيبك انا نتديمني ارا مسجد كان فكاتو أنا سو ميكروفون نكوني أستيك أنا مسجد كان دولته هركان التحقيق دبنا لجم متشيسا أتوا جولين قرتوا وان كان كندوسيتو هاسوا كنا كنا في سلة ولتك كندوسونيسي إما لنا فكاتا مسجد كان فكاتو أستي هرا ورت مسجد إيجانا بفكانان إيجار ما هجرا جهون إيجانا موتنو لفاتي هجرا جهون أشرت أمم كن سينا قدّاك أبا تاريخ قدّاك أبا أمّن مسلمة كبيّة كان كأسجروا في كان جرولن حركة تقوته أفان تقوته مسجد كان أكن بكجو مسجد علماءات مسجد جندات مت مسجد بكات مت مسجد قرثني علماءات مسجد عالمة تقوته مت بلشار رفن ويادا تشسني جرو مال نجدان مقالا كان كيست عالمة هدوف أسكيست قرثني أموتنو بوتا كنني مانا كنني lafa kennaniif jedhanii tunin dubbatanii jiranii waan gaarii godhan nu keessaan bisan malee haa galatoomani jechi isaanii kun maal akeeka jechi isaanii kun maal akeeka biyyana irraa bu'a haasawa isinit dheeresse jechi kun maal akeeka jechi kun wanni inni akeeku nu ulamaa naannoo masjida kanaa marsanii taa'an qabna gize ammaa kan ulamaani kun
waan gara garaa barsiisullee waan akka takkaallee barsiisullee ulamaa gugurdaadha wanni jechi bulchaa akeeku kanullee itti yaanu ka rabbillee itti kadhannu masjida kana cinaa achi aanu ruknii tokko qabatee ka sheek shaamil itti qaraayisan ruknii tokko qabatee ka sheek aadam tamaam itti qaraayisan ruknii tokko qabatee ka sheek siraaj itti qaraayisan ruknii kaan qabatanii ka sheekni keenya ilmi sheexaa keenyaa itti qaraasisan ruknii kaannin qabsiifne moggattillee itti daballee ka sheekonni kullin ka darasaan sheekaa fi sheeka jiddutti miilaan hin deeme ka darasaan martuu sheeka mararraafuu qaraatu rabbi isiniin haa ga'u rabbi isiniin haa ga'u masjidni keenya ka jamaa'aan keenya asitti nu jalqaban kun masjida xiqqaa miti masjida gandarratti dhumuu miti masjida sheeka tokkotti illee dhumuu miti masjida waan hedduun ummata bal'aa biyya kana ummata harawaa ilmaan isaanii bichaa osoo hin ta'in ilmaan biyya biraallee dabalatee masjida guddisu biratti bar waan masjidaa dubbataa jirra malee hektaara hagamiin kala kaa'amu madrasaan kunoo duuba kanatti kennamee jira itti barsiisaa jiran masjida ijaaruu jechuun ibaadaa bichaami akkuma bulchaan akeek misoomalletu keessa jira akkuma inni akeek nagayilletu keessa jira akkuma inni akeek tokkummaa ummataalletu keessa jira masjida ijaaruu jechuun rahmanni rabbii bal'atu jechu masjida ijaaruu jechuun ummanni uf amanuu jechu ummanni nagaa qabaatu jechuu kenna bar rasuulli rabbiitu alayhi salaatu wassalaam gaafni inni galee masjida isaa madiinatti ijaare wayta warra qureeshaa jalaa bahee nagaa argate alhamdulillah rabbi nagaa nu haa kennu kanatti aansuun wanni biraa ta'e irratti haasoynu hin jirtu nullee ufirraafuu jammarree obboleeyyan keenna ka gartanii hafuura kana dhagaan ka ifaajee obboleeyyan isaanii kana beekan ifaajee obboleeyyan isaanii kana ka beekan ka ijaan argan oduu miti kun qabatamaan kunoo masjidni dhaabbatee as gahee jira ifaajee guddaan as gahe ka qarshii baaftanii kennitanillee warri miliyoona 8 kennitanilleen ka 660 walitti qabdanilleen ka 660 awwala guurtanilleen ka achi as guurtanilleen dalagaan teessan mul'attee kunoo bakka kana jirti as geette dalagaan as geettee jirti akka isin hifachiifne mu'minin hifatu mu'minin ijibbaatu namni rabbitti amanin ijibbaatullee hifatullee walillee amana umanaa'atu jira namoota gartanii waan isin dalaydan duniyaa teessanitti hin hajamnetu duniyaa teessan harkaan qabatee dalagarra oolchaa jira rabbi milkii guddaa isaanii haa godhu rabbi isaan haa qarqaaru rabbi isaan haa jaalatu kana waan ta'eef haasawa kiyya asumarra gabaabsaa وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته شيني كنا شيكيار أرما وجه حاسة ولا مرن دي بن وانتف يا دا سنة فتني أسنر راقلا كيساني ما دي ترى كندي دبو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دربوا ودنا بالي بها الرئيس شيخ محمد علي شيخ خضر وكذلك عضو علماء الفتوى في إقليم أوروبيا كتان miseensa isaanii ka godina waliin akkuma san dura bu'oota aanaa kennaa miseensa isaanii waliin akkuma san miseensa kenna dura bu'oota ganda eelbukkootii fi gandoota naannoo kanaa jiran miseensa isaanii waliin manguddoo teenna ka biyya naannoo harawaatii fi gara biraallee dhufanii shabaabaa fi qarree fi qeerroo isaanii waliin
baga rabbi milkii akkana jirtu magaalaa eelbukkoo irratti isinii hire jedha. Eeganaa wanni guddoon haasawamee jira. Nama waa beeku duubaan haasawuun nama dhibaa waan dubbiin babbareenni nama waa beeku malteef anamma gabaabsee wanni ani dubbadhu haqiiqatti masjidni kun masjidni eelbukkoo masjida akka biraa lafan taane irratti bakkan taane irratti bakka namni hin jirre irratti akka zamana kanaa bakkuma argan masjida itti ijaaran irratti ka ijaaramee miti. Masjida biyya tana keessatti akkuma reefu sheekonni tuqan biyya gubbaan isiillee ulamaa ka jalli isiillee ulamaa ka seenaan ulamaa biyya tanaa waggaa 200 olitti lakkaawamu ka ulamaani asiin dura biyya tanarraa gartanii yuunivarsiitii asirraa yeroo yuunivarsiitii mootummaan biyya tanaa hin qabne asirraa geegessan ka ammoo lafeen isaanii yookaan qaamni isaanii as jala jiru masjidni biyya akkasii irratti ijaarame. Biyya Sheekh Adiirii Sheekh Abdul Jaliil biyya Haaji Jundii biyya akkuma san Sheekh Ahmed Nuur biyya akkuma san Sheekh Khadir Maammee biyya akkuma san gartanii Sheekh Aliyyi Masraanjee zamana dhibbaan duratti ummanni kun as dura as yuunivarsiitii asirratti ulamaa asirraa deemsisan akkuma san ollaa kana ka jiran sheekota Aboosaraa Sheekh Abdallaa Sheekh Haaji Muhammad Qaanquu har'a amma warri jiru kalakkaawamiin dhaqqabne akka reefu sheeyni kenna tuqan gubbaa kanarratti jiru ulamaa teessoon isaa wal dhaqqabu haasoyin isaa wal dhaqqabu ka biyyi kun guutuun ulamaa tahee dhiiraa dubartiin ulamaa danda'ee xaaliba isaanii danda'e ka jihaa magaalaa eelbukkoo jihaa amma miila kana jihaa bitaatiin Sheekh Aadam Tamaam jiran ka jihaa mirgaatiin Sheekh Shaamil jiran ka jihaa qiblaatiin Sheekh Shaamil jiran ka jihaa kiibaatiin Sheekh Kamaal Sheekh Xaahaa jiran akkuma san biran taruu biyya Sheekha Sheekh Muhammad Awwal Sadeet biyya ammallee ulamaan as jiru dhiifama haa godhanii lakkaawanii ani hin dhaqqabne ka bakka tanatti argamu masjida bakka akkanaatti ijaarame masjida gaaratti ijaaramee miti masjida lafa namni hin jirretti akka zamana kanaa ijaaramee miti masjida namni itti dalagatu bu'aa irraa argatu masjida gartaniis akka sunnaa nabiyyi alayhi salaatu wassalaam beeyti masjida sadeen bakka isaan maltetti rabbi ijaarsise anbiyaa asiin dura zamana duraa keessatti zamana namni hin argamne masjidni biyya tanarratti argame dachii irratti argame masjida beeyti haramaati malakaatu ijaare xuufaanaan duratti eega xuufaanaa ammoo Ibraahimii fi Ismaa'iltu lachuu anbiyaa ka ta'an ijaaran akkuma san beeytal maqdas Daawudii fi Suleymantu ijaaran abbaa ilma ta'anii jechuu masjida ijaaruun dirqamallee sunnaa anbiyaallee eegana kana ammoo nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam akkuma reefu himamutti madiinaatti ijaaran masjidni sadeen kun fadlii inni qabu nabiyyiin himanii biraa taran nabiyyiin alayhi salaatu wassalaam akka jara kaanii ilma waan hin qabneef ilma tokkoo miti ashaabaa hunda ilmaan isaanii waan ta'eef waliin ijaaran isaan irratti illee nageenni haa ga'u ridwaanullahi alayhim min liashaabi rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam masjidni kana fakkaata warri itti fayyadamtulleen kana fakkaataa itti fayyadami kaalaa ka jirtu ka dhageettulleen itti fayyadami si jalaan tarin gabayaa bareeddu masjida naannoo kanatti biyya ulfaattuu biyya harama jedhanii maqaan itti moggaafame ka garuu haramaan moggaasuu hin dandeenye biyya akkasii keessatti ijaarame biyya kollajjii maddii isaa jirtu biyya magaalaa masjidii isaa jirtu biyya Sheekh Muhammad Aliyyi Sheekh Khadir ollaa isaanii jirtu biyya isaanii waamantu biyya akkanaa keessatti namni biyya alaa jirtulleen ilmaan teenya ka alabaate Awurooppaa jirtu Ameerikaa jirtu Dabuubii jirtu biyya Arabaa jirtu dhaqqabadhu osoo si jalaan tarre wallaahi osoo nam tokkolleen in dhaqqabamne ijaarama natti fakkaata ijaarama maaliif hamilee asiin dura waan agarree dhageenyeef warri miliyoonaan kalee erge sun dachaa erguun isaanii in mala jenneet ka biyya kana keessaallee hireeteen haga dandeenyeen itti carraayinaa
بارك الله فيكم بيكم كولما أن دابت رب جزاء سني هاتبو نما راسي ترجم اللي كمسجد كنجار اللي كالاتيف كمال كاسكيس اللي مرافو رب جزاء سني هاتبو أنا كانوا مرة دابا يسولين جرة كامان اللي همنان اللي هاسوا ويتا أسين جرة هاسون اللي دعائي ولي قدون اللي يسولين جرة منكينا بيتنا مسجد منكينا بارك الله فيكم ربي سنرها جالته وانا في ربي سنها غرغارو وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. علماء نكينا مشايخ نكينا نوفل جاسنين جدا أنا باقي ملي دي مشايخ هاغانا غهدورنا دابنا اللي باقي من بطن أنجلي ليفما قد نقول سنين جدا بارك الله فيكم. واي سغنتا كنان والقبة إلى الجسي سغنتا قويا هرّا واي إجارسا مسجد الهجرة مقالة البوكو كان كيست إجارما جروتي مسجد نكون أكو مريف أبليس كينا آجين كينا هاجي سلطان sadarkaa irra masginni kun deemee gaafa bakka inni ka'e irraa haga bakka amma gaheetti waan irra deeman kulli gabaabsanii nu gabaasanii jiru. Masgida kana keessatti yookaan gabaasariif gabaafame keessatti masginni kun hirmaannaa biyya tanaatii fi hirmaannaa biyya alaatiin akka deemaa jirullee dhageenyee jirra jechuudha. Hirmaannaa biyya alaa kana namni masgida kanaaf geggeessaa jiru obboleessa keenya qaalii kan gartee jiruu ofii dura jiruu dhuunfaa ofii dura jiruu gartee hawaasa isaa jiruu gartee biyya isaa jaalatu ka of caalaa gartee biyya ofiitti yaaddahaa jiru maatii isaa caalaa hawaasa keessaa dhalate kanatti yaaddahaa jiru Sheekh Yahyaa dhalataa gartee dhalataa gartee allooshee ka ta'e Abu Hajaraan beekama. Abu Hajaraa namni jedhamu kun nama seenaa guddaa qabu garuu akka naannoo kanaatti Abu Hajaraa kana sochii isaa amma dhagahaa jirra nu mara. Hawaasni naannoo kanaallee waa'ee Abu Hajaraa kaluma kana dhaga'am yookaan eeguma masginni kun ijaarsa eegalefaa dhagahuu mala. Abu Hajaraan nama guddaadha. Wanni isa gartee guddise maal jennaan khidmaa diina rabbiiti. Eegana ammoo khidmaa gartee hawaasa isaati jechuudha. Obboleessi keenya Sheekh Yahyaan Abu Hajaraan hojii kana dura hojiilee bal'aa haganan jedhamne biyyoota baay'ee keessatti dalagaa turan. Masgida kana qofaa miti Abu Hajaraan masgida hedduu keessatti ga'ee guddaa qaban. Biyyoota gartee Oromiyaa keessatti bakka bal'atti masgida baay'ee keessaa harka qaban. Tokkoffaa maatii ofii lubbuu ofirraa ka'ee maatii ofii hirmaachisuudhaan mana ofirraa ka'ee eegana online irratti garee ijaaruudhaan masgidoota baay'ee keessaa harka qaba Abu Hajaraan biyyuma kana durayyuu jechuudha. Hojiin bal'aan Abu Hajaraan dalagaa turan waa'ee masgidaa qofa osoo hin taane garee bal'aa ijaaruudhaan zamana dheeraa haga nu waliin baratin durayyuu maatii yataamaa tajaajilaa turan. Abu Hajaraan abbaa maatii yataamati. Maatii yataamaa hedduu ji'aan gartee nafaqaa baasanii fi guruppii ijaaruudhaan maatii yataamaa hedduu kan mana hin qabne kan manni irratti qaare kan sharaa keessa galan kan citaa keessa galan manneen gartee itti ijaaruudhaan nama beekame Abu Hajaraan. Garuu waan isin ajaa'ibsiisu hojiin hagana geettu kun hagas mara gartee faca'uu isaanii yookaan dhagahamurraa irraa dantaa nama qabuu miti. Nama hojii bal'aa hagana hin jedhamne dalage yeroo gabaabaa asaanu keessatti harka kiyya irratti jechuu maatii yataamaadhaaf
mana kifilii 13 ijaarsisee Abu Haajaraan nama qulfii gartee kenneef yeroo zamana kaluu kana keessatti jechuudha. Allahu akbar. Dhalataa asiiti, dhalataa harawaati, dhalataa alloosheeti. Eega tattaaffii kana eegalan keessatti garee gargaarsa masgida hijiraa jedhanii waggaa lamaan kana keessatti garee ijaaranii deeggarsi isaan godhan kamareef dhageettan san mataa ofiitiif mataa niitii isaatii fi mataa ilma isaaniitiin qarshii miliyoona 4 ol masgida kana keessaa qaban Abu Haajaraan. Allahu akbar. Eegana obboleeyyan akka isaa dhalattoota naannoo kanaa dhalattoota naannoo biraa nama islaama ta'e guruppii keessatti hirmaachisuudhaan Ameerikaa keessa, Awurooppaa, akkasuma Awustiraaliyaa keessa, akkasuma Afrikaa keessa namoota jiran akka Dabuub Afrikaa keessa qarshii gartee gara miliyoona 4 masgida kanaaf gartee namoota biraarraallee masgida kanaaf deeggarsa godhanii jiran. Sagantaan guyyaa har'aa kun sagantuma obboleessa keenya Abu Haajaraa kanaan dhaabate jechuudha. Nuti ajaja isaatiin bakka kana dhufuu dandeenye. Warri amma isin gartan kun warri kaameeraamaanii ijoolleen shabaabni akkanatti gartee waan kana waraabaa jirtu kun ajaja Abu Haajaraatiin qindeessa isaaniitiin meeshaa hagana ga'u qabatanii ka isinuu takka hin argin naannoo kanatti baatanii kan dhufan kun kulliin gartee tattaaffii gartee obboleessa keenya Abu Haajaraatiin kan deemaa jiru jechuudha. Namni kun wanni an akkanatti irraa dubbadhuuf olomaanni kenna sirritti du'aayii godhaafi. Namni ummanni waytamammaa ku maal jedha? Dhiifamallee naa godhaan mammaaksa sirritti hin beeku. Namnilleen 4 muknilleen 4 jedhan. Mukni 4 namni 4 jedhan. Mukni yookaa waddeessaa jedhan, yookaa baddeessa jedhan, yookaa birbirsaa yookaa hindheessaa kaan danqaraan haa beeku jetti biyya. Namnilleen 4 jedhan. Yookaa caalima, yookaa caaqila, yookaa jegna, yookaa arjaa kaan manni isaa haa beeku jedhan. Qooda Afrii kana keessa rabbi nun baasin. Yoo arjaan jiraate biyyi ijaaramti, yoo jegni jiraate biyyi gadi dhaabatti, yoo caalimni jiraate biyyi iftee mul'attee duratti deemti, yoo aqilli jiraate biyyi guddatti. Kanaaf wanni har'a kallattiidhaan ergaan asitti dabarsinu kan nurraa barbaadame warroonni hooggansa Abu Haajaraatiin garee gargaarsa masgida hijiraa jalatti argamtan guyyaa har'aa ifaajen teessan baasin keessan deeggarsi isin waggaa hedduu gochaa turtan sun kunoo gartee as gahee jiraadha. Masginni isin ijaaraa jirtan kun kunoo as gahee jira. Kallattiidhaan Abu Haajaraa wanni nurraa barbaade warroota garee isaa jala jiru kan masgida kana ijaaraa jiran ifaajen isaanii bakka geette ibsinee fi parsantii masginni kun deeme ibsamee fi masginni kun masgida guddaa waan ta'eef hawaasa bal'aa keessatti waan ijaarameef naannoo olomaanni bal'innaan keessatti argamuu fi xullaabni ilmi bal'innaan keessatti argamu jidduutti waan ijaarameef masgida kaayoo dheeraa qabu waan ta'eef masgida olomaanni keessatti walitti dhufuudhaan marii dabarfatan waan ta'eef masgida olomaanni keessatti walitti dhufuudhaan murtii garagaraa dabarfatan waan ta'eef seentariidha. Masginni kun seentarii olomaati ka olomaan marfame ka xullaaba ilmiitiin marfame. Magaalaan tun gabayaa guddaa naannoon hedduun irratti walgahu waan taateef masgidni kun masgida guddaa hawaasa bal'aa jidduutti ijaarame. Maallaqni isin kennitan guddaallee ta'u haa ta'u sababa qaala'insa meeshaatiin masginni gartee xumuramuu waan hin danda'iniif isinilleen ifaajen teessan bakka geettee mul'achuu barbaaddan waan ta'eef kanaaf masginni kun parsantii hagana ga'u deemee jira. Ammas deeggarsa keessan hajama. Masginni meeshaan irraafe meeshaa baay'eedha.
hulaa fi maskootiin isaatu waan xiqqaa miti mastaawatiin isaa waan xiqqaa miti afatti hajamaa waan bal'attu jira parsantii 50 yookaan parsantii achii ol ta'etu gartee hafee jechaa jiranii warri koreedha kanaaf obboleewwan keenya warroonni gargaarsa masgida hijiraa jalatti argamtan hoggansa Abu Hajaraatiin olomaanni arra baay'eetu asitti wal gahe du'aa illee ganaa isinii godhanillee ammallee isinii godhan itti wal dabranii kanaaf hawaasni naannoo kanaa yeroon inni duraanuu waa socho'u sochiin isaa qonnatti waan rarraatuuf qonni gartee naannoo kanaa ammoo zamana kaluu kana sababa gartee caamatiif yookaan sababa wayita garii roobni daangaa dabruudhaaf harkaa miidhamaa waan dhufeef hawaasni naannoo kana jiru yeroo kanatti yeroo ammallee facaasaarra jiru kamanaa qabuyyuu gadi baasee lafatti darbaa jira kiisni isaa yeroo kana laafaadha kanaaf sagantaan guyyaa har'aa sagantaa keessanii warroonni idila addunyaarra jirtan obboleewwan keenya kan awurooppaa keessa jirtan kan awustiraaliyaa jirtan kan ameerikaa keessa jirtan kan saawuz afrikaa jirtan kan gartee biyyoota arabaa suudii dubaay akkasuma kuweet kwaatar keessatti argamtan kanaaf masginni kun isin qaba hawaasni naannoo kanaa waan danda'e hirmaate ka sangaa qabu sangaa itti gurgurate kun midhaan gartee manaa qabu itti gurgure ka re'ee qabu itti gurgure kanaaf kiisni hawaasa kennaa yeroo kanatti qullaadha laafaadha bakka jirtanii dammaqaa wal dammaysaa ifaajan teessan tun akka bakka geettu akka fiixa isinii baatu nutti jabaadha isiniin jenna olomaanni naannoon kun qabu martinu guyyaa har'aa sagantaa keessan irratti walitti qabamee jira affeerraa keessan irra jira du'aayii takka takkaan walii dabarsanii isiniif godhanii bakka jirtanii aamiin jedhaati jabaadhaa rabbi barakaa isinii haa godhu obboleessa keessan Yusuf Alisee dura bu'aa markazutti biyaan akkasuma miseensa gartee gargaarsa maatii yataamaa hoggansa Abu Hajaraa jala jiruu fi miseensa gargaarsa masgida hijiraati galatoomaa isiniin jedha wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh akkasuma namni anasittiin dubbatin ka dubbachuu waajiba jira obboleessa keenya lalisaa dhalataa magaalaa kanaati barsiisaadha lalisaa muhammad amiin dalagaa tana qindeessu irratti nama ga'ee guddaa taphate tokko isin martinuu hin beeytan obboleessa keenya lalisaa isin martinuu hin beeytan warri magaalaa kanaa dalagaa asii dalagamtu kana keessattuu gargaarsa biyya alaatii dhufu kana irratti qindeessaa guddaadha namni kun haa ta'u malee yeroo ammaa dhukkubsatee sirrirra jira kunoo bakkuma jiru gartee onlaayinaan waliin dalagaa jira sagantaa kana qindeessaa jira bakka ciisuu siree isarra ciisee dhukkubsatee ciisaa zamana dheeraa gartee dhukkuba garaagaraatiin mokkorame olomaanni kennalleen wayita asbaatan du'aa nuuf godhaa fi isin hin jenna rabbi sarraa haa jaalatu rabbi isa haa fayyisu bakka jirtanitti hunda keessan rabbi isin haa tiksu wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh akkasuma yoo haasawa kiyya eegalu masginni keenya kun masgida amma asiin mul'atu kana keessatti salaataa turre bara 1992 ijaaranne bara 1992 irraa eegallee masgida xiqqaa kana keessatti hawaasni hagana ga'u kun kumaatamaan kan lakkaa'amu as keessa salaataa ture haa ta'u miti masgida kana namni baay'atee isaa ol masgida kana ol waan ta'eef namni bakka itti salaatu dhabnaan kana haa ijaarannu jennee hirmaannama hawaasa keenya kan muslimaatiin kan nama rabbitti amaneetiin jalqabne kun garuu gaafni amma isaa karoora godhannee eegalle bara 2000 fi akka lakkoofsa bashaatti bara 2012 guyyaa 18 ji'a sadaffaa bara 2012 eegale inni eegale kun ammoo achirraa eegalee nu karoorri keenya waggaa 2-3 finna ka jennee karoorfanne sababa baajata dhabuuti sababa galii biraa waan hin qabneef sababa saniin nu jalaa turuu danda'e haa ta'u ummanni islaamaa ka alaa fi keessa jiru hundi isaanii nu gargaaranii sadarkaa kanarra ga'ee jira amma gaafni inni eegale sun bara 2012 akka lakkoofsa bashaatti akka faranjiitti ammoo bara 2020 akka hijiraatti ammoo bara 1441 kanaaf achirraa eegalee amma waggaa 5 keessa jira jecha wanni kun ammoo wanni haga kana mara nu jalaa tursiisee ummanni keenya kiisuma ifiitiin waan hirmaannama ifii kanaan ijaaruuf sababa saniif
wanni hirmaannaan ummataa kun ummanni keenya qotee bulaa waan ta'eef waggaatti yeroo takka facaafata waan achirraa argate san ji'a waggaa san dheeyne isaanirraa waan hirmaannaa kana guurruu fi sababa saniin nu jalaa turee jira jecha ammallee garuu rakkoon keenya hammaataan kun masgiduma kana keessatti salaataa jirra waan ta'eef warri sagalee kana dhageettan hundi keessanuu masgida kana keessatti hawaasni hagana gayu kuma meeqaan lakkaawamu sun as keessatti salaataa waan jiruuf yeroo roobaa alatti waan salaataa jiranii fi sagalee kana warri dhageettan hundinuu akka gargaarsa nuu gootanii wanni bu'uura isin waliin kennee sadarkaa kanarra ga'e kun akka galma ga'ee nu martinuuyyuu itti gammannu akka isinilleen itti raaha gootan akka nu gargaartan kanarraa kaafe masginni keenya kun bal'inni isaa 30 akkanatti 26 akkanatti 25 akkanatti 35 ka ijaarame kaaree 900 irra jira masginni kun ka isin argitan kun bara 1992 keessa ijaarame achirraa kaasee namni asitti salaata hawaasni kun ka kanarraa hafe ammoo masginni keenya nama hanqatee ummanni kun alatti salaata gizee rooba keessatti salaatanii abbaan haga hidhataa salaataan eeyne dura dhufee itti roobe in deebi'aa ka eega inni ammoo hidhate itti roobe achumatti rooba san keessa salaata keessa ture jecha kanumarraa ka'ee masginni kun nama hagam akka inni fuudhullee kanuma agartan kana masgida magaalaa nagana geettu haroo inni naannoo kana ulamaa'iin marsee jiru kashee Siraaj jiran kashee Shaamil jiran kashee Jamaal Shaafii jiran kaasiin Shee Aadam jiran kashee Siraaj jiran namni ulamaa'iin hagana ga'u marsee biyya tana keessatti madrasaa biyya tamuu keessa hin jirre asitti qaraasisaa jiran keessatti masgida kanatti salaannanu masginni kun ummata kana ka guyyaa tokkooyyuu nama gabaa kana dhufe dhiisiiti marii ummanni muslimaa naannoo kanatti geggeeffatu masgida laafaa kana keessatti geggeeffatan ulamaa'iin hagana ga'u naannoo kana jirani kanaaf masginni kun baay'ee nutti dhiphatee rakkachaa jirra waan ta'eef masgida kana amma hirmaannaa ummata keenyaatii fi isin ka warra ala jiruutiin jalqabe garuu balbala isaa kana taklaala maskootii fi barri isaa kana hundaayyuu in argitanii waan inni barbaadullee ijateessaniin argitan jecha qarshiin isin asiin dura nu ergaa turtanilleen rabbi bira geette galmeen isa bira jira ka kanarraa hafe kunoo hujuma kanatti fixannee harka keenyarra amma humaa waan hin jirreef qotee bulaalleen yeroo kana amma waan harkarraa qabu kaan facaasatti fixee kaan xaa'otti fixee harki duwwaa waan ta'eef isin ammoo gaafa kanarraa kaatanii waan isin masginni keenya barbaadu hundumaayyuu akka nu cinaa dhaabattan warri sagalee kana dhageettan ka biyya Arabaatii fi biyya Awurooppaa keessa jirtan hundi keessanuuyyuu akka nu gargaartanii isiniin jenna. Amma masginni amma garanatti isin argitan kun masginni mul'atu kun masgida dubartoonni teenya itti salaattu laal bakka amma mudhii sanirraa kaasee hayna asaanu kun bakka dubartiin teenya itti salaattu nama meeqatu itti salaata wanni kun martinuu badhee tanarra salaatan jechuun kun kanuma isin argitan kana ka dubartiin itti salaattu miitiruma 3 yookaan 4 akkanatti yoo miitira 5 ga'e kanuma keessatti salaatan ammallee kun amma darajaan kun tokkollee nu hin jalqabamne ganaa hundee isaa ganaa lafarraa kaafnee dalaguudhaaf waan yaalluuf garanaan ka dhiiraati garasiin ammoo ka dubartootaati kun martinuu ganaa nu eeggata jecha fooddaadhaan isaa kun hundinuu kan isin gartan balbalaa fi wanni isa irratti dalagamu baay'ee waan hafeef akkanatti akka hubattanimaa fi ganaa parsantiin isaa baay'ee jira jechuu barbaanneeti. Mana rahmaanii galaa kiraati riqicha duniyaaf akeraa jidduuti hospitaala keenya kan qaamaaf qalbeeti. Parlama muslima galana ibadati masjid gaddisa ruhiti masjid qabbana qaamati masjid surata qalbiti masjid caya mu'minati masjid iddoo walqixxumma masjid nageenya labsama masjid jaalalaaf tokkummaan masjid hawaasummaa cimaa himmalu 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 rakkinnis himmalu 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 salphinnis himmalu kabajaan siif mala ulfinni siif mala nageenyi siif mala
tikfamuun siif mala guddachuun siif mala mul'achuun siif mala bal'inni siif mala qananiin siif mala lu'inatu ol seene gotome mul'ate doqnatu ol seenan arjoome guddate wallaalatu ol seene hayyoome gad bahe toltuuf fuula khayrit keessatti walgahe